Dubartoonni Muslimaa, yaa dubartii Islaamaa. Dubartoonni Muslimaa, yaa dubartii Islaamaa. Gahee teessan baadhaa arra tanaatti. Gaafii deebii. Gaafii. Arraan tana gaafiin arraan tanaa arkaanni Islaamaa meeqa? Barreessi. Gaafa gaafii kana deebiste badhaasaa jira. Gaafii tana garuu guyyaa hunda hordofuu qabda. Arkaanni Islaamaa meeqa? Gaafii lammaffaa. Gaaffii lammaffaa. Gaaffiin lammaffaadha. Kam shuruuxu salaati? Sharxiin salaataa meeqa? Sharxiin salaataa meeqa? Barreessi. Gaafii tana guyyaa hunda yoo irratti hirmaattan badhaasaa jira. Dubartoonni Muslimaa, yaa dubartii Islaamaa. Dubartoonni Muslimaa, yaa dubartii Islaamaa. Gahee teessan baadhaa arra tanaatti. Gaafii deebii.